Tajitina fera minze tokko fannu fisaifa galataniit roof misritti kan warreen qindeessan achitti nu qindeessaa biqilli kan jiru achi kanaaf taa'umsa qabadhaati iddoo garana nu fidaa 57911 lakkoofsi kun hiika guddaa qaban aadaa Oromoo keessatti isa ammaaf hin dubbannu garuu maatiin guutee Aye. Abbaa Shumbee Asiqnaa fi eeyye. Abbaan namni dursu hin jiru akka aadaatti isin abbaadha hin eebbistu san booda warri kaan wal duraa duubaan eebbisu of galaa. Na of galcha annagaan oolle nagaan nu haa bulchu biyya nagaan nu haa bulchu hamaadhaan addaan nu haa bulchu waanni kaadhima kana waliin ga'e walitti haa horsiisu fira milkii waan inni haa godhu eessumni gaariin hedduutti haa dhalatu waanni kana waliin ga'e waan dhiiramuu bal'aa kana an darbe misgeenaa yaa argatu ammallee fuulduratti ijoollee kana walitti nu horsiisee fira milkii waan inni nu haa godhu warra asee oleemmoo nu wajjin dhaabbate kanallee hunda isaaniitti waan fayyaa yaa kennu ijoollee walitti hortee aannani garaa faana lafa haa taatu fira milkii waan inni haa godhu bakka nani wallaale waan inni itti haa guutu. No balcha. Anagan no balcha, anagan no awulchu. Ragora no awulchu. Jogogora no awulchu. Sore no aro. Roba jaman no abid. Obacha bobo. Dalagal. Korbi riatau. Revenya beatau. Kalachu kalachanagaatau. Kalachanagaatau. Jolenjal duabat. Komatu databatan. Sanyi sadena horan. Hormata ballasani akhir. Namni raasoolee kun nagaa naa galu nagaa mana sanitti adeemu egaa kunoo kallacha kana kallacha milkii godhee kallacha maatii argatanaa ta'an kallacha maatii argatanaa ta'an hojii naa horan sa'a namaa naa horan jagnaa naa horan karraa naa horan egaa nagee gadaan gabbina. Waanni nagaa lafti nagaa waanni nagaa lafti nagaa waanni nagaa lafti nagaa. Waqalafa jidduutti saawwan nagaa waqalafa jidduutti namni nagaa nageenyi titee Oromoo yaa itichu nageenyi titee Oromoo yaa itichu yoo nageenyi jiraate wanti martuu jirti nageenyi kuni maatii kana yaa itichu nageenyi kuni maatii kana yaa itichu nageenyi kuni maatii kana yaa itichu namni waa sadi keessaa waa lama of arga waa takka of hin argu gaa'elli isaanii gaa'ela horaa fi gaa'ela hortuu haa ta'u gaa'ela horaa fi gaa'ela hortuu haa ta'u kallachi haa oofolu kallachi haa oofolu orooroon haa oofolu waddeessi haa oofolu urgeessan haa oofolu ofoltiin bara baraanaa ta'uufi ofoltiin bara baraanaa ta'uufi wal jaalatanii wal yaadanii fuudhanii hiddii garaa miciraanii haa taatu hiddii garaa miciraanii haa taatu wajjinaa dullooman wajjinaa carraaqani Waya damara ya argatan, waya damara ha argatan, ilmo ya argatan, dunya ya argatan, faya ya faya argatan.
argannaa waaqaa lafaa keessa yaa dhufuuf argannaa waaqaa lafaa keessa haa dhufuuf nu jennee waan ni odaana beeyaa jedh nu jennee waan ni odaana beeyaa jedh nu jennee waan ni caffeetumaa jedh nu jennee waan ni tuulamaa jedh ummata gaa'ela kanaaf gaa'ela itti qaatii fi gaa'ela urjiitii mana keessanii jaalala isaaniitii baatanii dhuftan nagaan deebi'aatii gala nagaan deebi'aatii gala hirrifatinaa hin gufatinaa qe'ee nagaatii baatan qe'ee nagaatitti gala mana nagaatii baate mana nagaatitti gala karaa walaa dhaltee isinii haa godhu karaa dugda lukkuu isinii haa godhu nagaa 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 nan eebbisaana of kalchaa nan eebbisaana of kalchaa hayyee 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 yaa waaqa uumaa nageenyi fi fayyaan urjii fi itti qaa ta'u nageenyi fi fayyaan urjii fi itti qaa ta'u eebbisaanii hapheeteen waa qabatu abbootii gadaa